amma akka obboleettii akka obboleettii haadha faatee kabajamtuu teenya gabbaasnee boqonnaa ajaa'ibaa fudhachiifnee deebine waan jedhamu reema. Akkas taanaan rakkoon qabu aadii. Akkas taanaan naaf ta'a. Kun amma naaf ta'a. Ayiwaa. Isa kaansa yoo ta'e booda karaan karma durii fa'aa jettee waan sodaa keessa qabaame. Okay. Amma ijoolleen takka beektaa amma na jalatti namoonni irra baay'een waan ati marraa haasaa turte hunda dhugaa isaanii waan inni si miidhees jalaa miliqe. Muka nyaatu hin dhaqin jedhaara. Amma bari wanti amma ijoolleen biyya namoonni baay'een waan hin agartee si miidhees jalaa miliqee tokko fudhatanii dhugaa keeti jedhanii komantii barreessan beekte. Waan kanarratti wanti guddaan tokko jirre asumaanitti himi. Amma namoonni tokko akka beekta akkasi fudhata. Maal jechuu barbaaddeeti? Waanuma nama siin jechuu jiru kana dhageessan waan inni si miidhees jalaa miliqee wayii tokko seeti ijoolleen. Maal godhee miliqee qofa? Keessattuu urga gaafa jaarsatii dullatti sanbira nageessitee marfee na waraansiftee na deebiftee anti fayyaa qabaani. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Dullatti lametti itti dubbii nama qabdi wallaahi akkanuma waliin fiddee ijoollee qabdi. Soorannatti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Gaafa keeppiidha muuziqii si ta'ee yaadattaan akkana yaadadha guyyaa sana. Amma maali beektaa bakka kanarratti waliin reemottala ijoollee gijee gorsitu ijoolleen gorsa keewwadha adaba dhagaye taate ati waan badaa gorsini likkuma gorsi ijoollee raasii dhageeffatu waliin siin jeef waan akka akkanaa tana hunda akka dhugaatti akka ijoolleetti himne waan siin jawwu yaa. Anta akka waan sobaa nama himee beekan. Kini amma wanti hin jirtu reera beesii oomishataa. Kakadduuti tokkoffaa odoo ofirra silaalu keeppii muuziidhaan hin jissine. Lammata jaarsattii dullatti sanbira fidee marfee si waraansifne jedhi kakadhu. Marfeen gaafa taate na waraansifte marfee dhibee osoo hin taane marfee akka an sin daganneef na waraansifte kanatti hin kakadhaan. Akkamitti si dagachuu dhabaa jedha barran akkamitti si dagachuu dhabaa. Ati mati arah kan gua nak majib, aduh matanya wallahi. Ilah betul. Garu komedi karena nanti ati waso wan komedi tak kaci, ada komedi jadi cisi bahasa di batam betas nama aja. Ya, yang serius itu mau ya, yang serius. Serius ya kayak. Jitti wali si barsiifachiisuuf deemti jaa. Dhugaa awwaara jitti hojii wal lolachiisuuf deemti namoota baay'ee akka wal lolachiisuuf deemti waa hidhanii sii miidhee jaama namoonni baay'een akka isii laasaitu kana. Mana yaadaa jira baga gammaddu jedha tokko. Yaa Rabbii. Warra kaayyoo kana. Amma sa'aatiin ana asirra taa'ee tun sa'a meeqa? Allahu akbar geenaa sa'aata kaafa. Dhugaa jirtetti miga amma hawaasni nama kuma takka as jira. Sibira nama meeqa jira? 700. As nama kuma takka jiras. Anamma waliigallee mire anamma arra akka obboleetti. Haga hadhaa yoom saba kiyya sobee beekan. Yoom saba kiyya sobee beeka haga hadhaan. Amma amma arrantan siin gabbaasaa gizeen si gabbaasu akka obboleettiitti si gabbaasaa miti ni jiraame obboleettii teenya haadha faadheetii hojii gabbaanee buna dhuwinee ol deebinee waan jahu. Faalaas anaaf si bichaa osoo hin taane egaa obboleettiitti ganna baafte abduu see dabali.
Akka obboleettiitti rakkoo ganna qabu. baastee kophaa kan kee si wajji deemee alas nama biroo nuti dabali. Eega obboleettii ta'e. This okay. Rakkoo qabu. Bakka. Eega obboleettii ta'e. Ashittiin dhufte. Ashittiin dhufte ammaan hirribaa fi maatu deemaa jireetti irra deebii himiif. Maaltu Irra qubatti nyaatti dabalee karee haasa'a. asitti argite ashittiin illee tapha booddeen isii akkuma kiyya kana. Mee akkam taate ati irra deebii himiif Namni ga'anii waan kana hunda namni obsa godha. namni haadha faata'e namni haadha faata'e jechuudha. Kaayiroo irraa kuweeti fidee kuweetiin kaayiroo irraa itoo kuweetiin irraa Dubaay fidee Dubaayin irraa kaayiroo fidee namni haadha faata'e jalaa miliquu rabbiin hin sodaanne. Ashitti Dubaay irraa fidee fuudhee biyya kana fidee waliin jiraata jettanii ni yaaddanii yaa saba koo. Na amma maal jetti bara asirratti ulfeessitee dhiifte mamaan akkas akkasii akkas gaafii hedduu jira waan sanarratti marfee diramtee waan sanarra namni hedduu miira keessa gale. Wallahi eeffaa koo dhugama jettee wallahi. Yaa angargiisee akkanatti isin naa yaaddan kana bar onnee irraa isin jaaladha bar dhugaa rabbiin naaf jiraadhu wallahi dhugama jette. Lammata akka mana bakka takka isaa waliin deemuudhaaf nama dabaladhu. Ani bara anammallee kophaasi gabbaasan jennee bara hawaasaa jira akkuma dur asli wajjin reedii wajjin an bar guyyaa tokko kophaa magaalaa tana keessa gabbaasee beekaa guyyaa tokko. Gaafa hantuuta jalaa lafa dha'ee gaafa sillee haadha firoo waliin jira. Guyyaa tokko akka tasaatti siifi haadha faatee tana anuu gizee takka kana dhagama sa'aatii faatee tunis akkuma shamarran kaaniiti maafiin guyyaa tokko gabbaasee bulan obaasee waan jiru wallahi akka dhugaa na dhagama. Guyyaa tokko akka kophaata akkasii hojii gabbeen beeku aboo ashittiin maal jette dhiiroo ilaaha illa ni ulfooyte moo marfee wanni dirtee maali wallahi haadha faatee atiittu girri uumta beektaa. Maara dhugamaa bar urga gaafa san ammas urga gaafa san gaafa Marfee waraanamte yeroo jalqabaatiif akka kaayiroo dhuftee qilleensi kaayiroo sii ta'uu dhabee dhukkubdee guyyaa torbamu guyyaa meeqa haasaftee deebite urga sanii amma jechuudha qaamni kee akka qara akkaan na hoo'u ammas taree deebii akka qara ishqii akkamii qabu ammas bakka dhiirri tokko yoo dhufa I love you naan jedhe onneen tee daddaftee timaatimii na taatu na goddee bar. sababa ani duba marfee maafiin si dirree bakka sanitti. Waan ati ol luftee namicha dubbattee gad deebite waan ati ol lufteetti gad dubbattee biraa deebite hin beeku namichi nu ija keessa na laalee. Ashittii tana mi'oot godhu ilmi keetii naan jettii bara. Amma duuba. Booy na godha yoo waan sayyaa dadhu Oromoos. Meeqa dirtee ijoollee wallahi yoo roomantii kun uummata gidiraadha wallahi. Ati bar marfee ka waraannattee reedii si bira jira haadha seenaa si bira jira marfeen ati waraannattee ati yoo herreega biraa fudhattee hin beeku guyyaa sadii marfeen taati si dhukkubee guyyaa. Reedii maal naan jedha seeta reedii yoo ati as gaafattee reedii kiyyaa waan akkanaatti natti dhagayamaa maali jennaan. Koppiliinkii godhaa bashannana antaabtaabillee hin fedhu koppiliinkii qofa godhaa bashannana. Reediidhaan maal jedhe beektaa reedii kiyyaa waan akkanaatti natti dhagayamaa jira maali jennaan. Obbolee ani bari marfee gaafa saanati waraannatte sanii baay'ee ittiin gammanne kan jedhu. Reediin. Baay'ee ittiin gammanne kan jedhu maal ittiin gammanne ree walumaan nageessitanii miti maal ittiin gammanne jennaan. Hamzaan gizee akkan ol kutu san namicha waan himee gad deebi'an hin beeku. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Haaya. Ammas Marfeen tuni. barri katakkaa mucucaadhee kufee hin beekne ta gaafa san marfee waraannadhee miti gaafni hantuuta jalaa soodheessu lafa dhahe. Laa dura san. Laa duraa miti maa achi asi. Dura jira. Rabbii isin hin dhiisu achitti. Amma ani waan san irratti duuba ani kamaali badiin kiyyaree waan takka wanni hin godhin qabu si dhukkubee mana yaalaa si geessine akka dhufteen qilleensi sidhee haati seenaatis fuutee si hojii deemte namni hundi geessine. An fatakkaa koyeetiin naqee guyyaa takka marfee waraannadhee hin beekne kaayiroo dhufee urga gaafa keekii maggaaraja jala teennee waliin nyaanne isa yaadatta.
Ati la Kee takkoon kee waa dagatta. hamana. Bar waa dagatta. Yoo intala takka waa jaalatte waa takka jana jiraate waan taanin waliin taaten dagatta. This is my problem too much you. Rakkinni kan kee guddaan isa kan. Wallahi dhugaa dubbachuuf. Amma Yaadatta waan keekisan yaadatta. wallahi yaadadhu waan naaf asii hedduutti haasawamee fi waan qoosamee fi waan takka Keekii yaadadhu gaafa amma osoo afaan si kaan funyaanin si tuqeemo. Amma mana ashitti argite eenyutti jennaan osoo beektu maaf irra tarta? wallahi indaga wallahi yaadadhu wallahi mana kamitti Mana kamitti? Ani irratti guyyaa meeqa keekiin bakka keekii waliin sadiitti nyaanne? keekiin mana guyyaa sadeen tokko mana maatii shoowitti tokko mana aslii gaafa suuraa irra godhanii tokko Ababaa afur mana gaa'e. reediitti marfeen tawaaliitii jetti ijoollee la ilaaha illallah muhammadu rasulullah ijoollee marfeen maali beeytanii amma haati faatee bakka sanitti marfeen ati diifa faafna waraante san Marfeen marfeen diifafaaf ati mana dhuunfaa geessanii nama waraananii jira gaayis. Mee diifa fedhanii mana dhuunfaa nageessanii jaarsatti dullatti takka ta holqa keessa kophaa ofii teetu takka bira nageessanii bar. Marfeen diifa fayyadanii mana dhuunfaa nama geessanii nama waraanan yoo jiraate afaan na qaba. Mana wallahi dhuunfaa ijoolleen dhuga nageessanii. seeti wallahi ijoolleen dhuga seeti waan akkana ta'ee bashkaata Wayi hospitaala guddaa addunyaa beektu nageessitanii bar mana dhuunfaa mana bar. faarmaasii xixiqqoo takka abbaa giddii bakka hunda jirti bar hildee Faarmaasii abbaa illee laata faarmaasii akka abbaa giddii geessinee luk. Faarmaasii abbaa giddiin beektan hundi keessan. qabalchiifti waan akka dhugaa lafa balchiifti. Gara laafoon Biyya kunis harka didee Awustiraaliyaa rabbii duraa eegeessu kan jira. Yaa rabbii kiyya obsanaa kenne ati. Gara laafoon sirba Tokkoyida Awustiraaliyaa irra taa'ee duraa hojjechuun sun duraa jirti. Sa'aatii eegamii ta'u gina ta'u. Dhugama Dubaay jirti jedhee na gaafata. Ati Oytee jedhiin. eh Oytee jedhiin. ooyitee hiikkaan ooyitee maali dura addaan baafadha nama naan arrabsiisini Jedhiin isiin hin beeki, isiin hin talaabsiit hin beeki jedhi oytee jedhiin. haala kee waan afitti kuyyoo afaan baala kee ta'e illee hin beeku akkas namaan hin jiru afaan maali Isiin hin beeki oytee achi warri kennamu. Oytee achi warri kennamu beeka. Oytee achi warri kennamu beeka. Oytee achi warri kennamu beeka. okay waan kana keessaa baasee bakka faaruu san keessaa isii baasee ala baasuudha Waan salphaa ture jechuu deeman. hin jedhin manni guutuun ja'a kaan afaan warra wanni kanaas hin beeku tanaan na sodaachisee by the way ammaan tana yoo gamana deebine ati Dafi kaa dafi. maali ah Thank you, like. Oh, yeah, like, thank you. Okay. Namicha jechuun si ulfaate? Yaa waan jettuun argadhe egaa wanni jettuun si dhibe ani si liqeessa jecha nama tokko wanti sunsuma jedhi nama tokko wanti irra naan jedhi maal sunsuma jedhi maal akka inni jedhuun feetan namni bira. Sagaleen kee hin jiru basalaam no sagaleen isaan jira isin bira. Sagaleen kee hin jiru. hin dubbanne baraanu
Anu untuk bener. Sunsuma jadi. Hiikaan isaa maali? Hiikaan sunsuma kanaa maali? Namicha ati hin jettaa moo hin jettuun as gabaabaa short and dabru. Bakka sunsuma. Wata sadi jadi. Sunsumni sadi. Sunsuma. Maal jettee ati haadha faata hiikaa waan kana naa hime. Isiin hin Garuu beeku manni waan guutuun hin kan hunda isiin hin beeku. Ayyee. Gaagura jadi. Okay. Gaagura jadi. Gaagura maqaa isiidha hin jedhin kan siin jedhe sunsu. Maqaa isii deemu. Eenyuma namummaa achi ka isii tanaaf komantii ajaa'ibaa akka godhu jirtu. Asii afi akkana jedhu. Togongo. Waan uummanni waan Hamzaan hin beekne waan kutaa kenna bichaa jiru. Togongo jedhi. Alla arrabaa taa'e naaf nama wal afaan hin kaa'e naman. Togongoon maal akka ta'e beektaa garuu? Beekon. Lulluugataa weelkaam. Hin beekin illee beekuun sin barbaachisu. Jedhii waan jedhin siin jedhu. Maali fogoggoo hiikaanatti miraatiin hin jaani. Namicha togongo jedhin sunsuma jedhin dafi. Maqaa siidha inni. Waraabachuu fi dafi. Maali waay. Hubboo jedhi. Hubboo jedhi. Hubboo jedhi. Tuubboo bishaanii tana moo tuubboo maal rakkoo qabalee tuubboon bishaan fitti. Hubboo miti hubboo ati hin beektu hiika isaa miti beeka. Yaa Rabbi afaan warra waan kanaan barsiisanii afaan wajji jalaa karaa. Garuu namoonni afaan kana beekan abiibi. Namoonni afaan kana beekanii baay'een lakkii jaan. Akamma waan asiin jedhe kana hunda irraan beekne hin hubanne. Wallahi hin beeku takka isaan biraan beekon afaan warra keessanii. Huwee meema qoqqoqqo hububboo jechuun urroo bishaan itti nammu jechuudha. Wallahi. Hubboo yookaan waan akka baaldii bishaanii jedhaman biratti akkasii. Yaa garuu nu biratti hubboon baaldii miti. Nu bira waan akkasiiti garuu gaa. Ati maal beektaa yoo afaan Oromootu okkotee hin beektu hubboon beektu maaliin tokkollee maaliin afaan walitti cufaa ta'e. Maa afaan Oromoo afaan loqota keenyatti hin beektu jimile afaan Oromootiin malee wanti wallaale. Afaan Oromooti yoo wallaale bara. Kun immoo loqota keenya maal irraa beektaa waan jiru tokko ta'uu danda'a malee. Sunsumni waan sadeen sunsumanii bakka barcumni taa'u waqa. Komaa jechuun hin barbaaddu okkee qixaatiin gubate. Bakka qixaatiin. Keef. Lakkiin hin jaan as deebi'i qixaata kiyyan dhiisoo Allah wait. No. Garuu isin komantii ilaaltee warra komantii irraa dhuftee akkana godhattee miti. Uummanni komantii dhiyoo uummata ajaa'ibaati. Arraba eessaa akka jarri akkana guurtu subhaanallah waan uummanni kiyya mala uummata firiidha la. Lamarraa qabda jedha. Amma adabbiin tokkoffaan lafaa ol ka'e ilaalama safaadhuma takka malee. Adabbiin tokkoffaani. Maal adabbiin tokkoffaa maal isii godha? Dafi. Ya lamarraa qabaye. Amma akka gootu inni qottee amma miti meesa sooyi. Namicha dhaabatee hafe moo? Ay naafoo jedhiin jedhee tokko yaabale uummata keenya. Namicha dhaabatee hafe moo? Ana dhaabatee hafe moo isa? Tap godhame tap. Isatu dhaabatee hafe moo?
Mee komantii bareessa isatu dhaabatee hafe boo? Taati dheessaa bara. Isaa miisin taaptaap godha. Baasee deebisa. Maaltu isa waliin na cinqee? Bishaaniin ka garaa na